atiitu zamana kana fi internet deemtaanii yaani jiruun tun amma fi internet deemtaan namni hundi xiqqisho kattu inaan akkuma nama feestaala bishaanii ureeti tofuma jaa zamana kana dhalaate nuti internet yaati xiqqisho akka tuttu inaanii bashakuma itti badalaante jedhu hundi maali beekta amsa akkasin jenne subhaanaka yaa rabbi amma yoonii fi jiruu biyya namaa tanatti agartee qorraa fi oowwa jidduu hoggu takka yoo oowwaa dharaan amma gagabbattuu tana qaamaa waltu qaabbas as oowwiti kana kun shunkurtii affeelee qabbana tana asumatti baltaatti yaani jira wanti kun hundi daaraa isin godhe amma yoo karaa gabaabaa biyya Itoophiyaa sanii galtanii galgala ifaa dhaamsateetuma namuu amma beektaa jiruun biyyaalleen akka dursanii miti ifaallee ha magaalaa firaa dhaamsanii gaafa akka dursanii lambaa afufanii dhaamse yookaan ifaa gadi qeesii yookaan ifaa gara kiyyaa waraabaan itti kaayin hin jiru. Garaabaa jala kaa turree magaalaa dura rabbi rabaadha. Garaabaan kaayii gara kiyya kanaan yookaan wanni ifaan hara fuularra naa deebisi. Hattuu bara gidee mana namaa dhagee namni kas godhata. Amma biyyuma galtanii yoonii fi bakka galgala Abdul Malikii fi Muumma jidduu dalagachaa oolee dhufee galgala bishaan ularra kannitanii fi akkas irra wayyana fakkaata yaani haalaatu wal bira jiraan isa juukan amma fakkeenyaaf honoo miyaanu as jala jirti miyaanu dhiyootana heerumtee namoonni hedduun biyyoota faranjii tana keessaa jaarsa akka qabanii jira jaartii tataa qabanii jira wal quban qaban halkan walakkaa gaaf tokko akkuma tasaa ijaazaa waliin bu'an. Yookaan guyyaa ayyama kadhatteeti guyyaa isarra buuti yookaan ayyama kadhatee guyyaa isirra bu'a malee inuma wal argachuu hin danda'an. Jiruutu yoo gara biyya biraa deemnetti haruma kanarraa wayiwaachaa oolurra biyya teenya galee namni galgalaa ganama taaf asqabi waliin jaansan das nama jaa. Askafin tunan nama ifachiifte beektaa gara biitatti wanta alaatuun takka harkiree misaati. Ati jiru normalummaa alaatuun garte malee jiru hultii keessaa alaatuun garree barbaade. Nus beekan nuti immoo waggaa dheeraa jiranne. Isa lachaan wannaan hin dadhabsiisan. Wanni addunyaa tanarraa hin dadhabsiifne jaalala haadhaa qofa. Waan hundi si Sunillee nama dadhabsiifti. Ati barbaade darraa qabdu fi ammuunaa si jira. Wallaahi waan dadhabudha ani yaani jechuun no. Yoonii fi baatii guutuu walitti dhaabee yookaan baatii waluma dhaabee 24 galgalaas ganamaas akkuma nama nan dabbaru. Wallahi si fakkaattee amsaa keenya wallahi laasiin wallahi si fakkaatte. Baay'een akka kuuftaa otte faan kakkana jiru egerraa beeka nama dheeraadha. Namni dheeraa kun bineensa kun qabdatti. Keessaafu namni xiqqisha faatuu qabu argaa. Nama faatuu qaba namni baay'ee mooluudhaan jaa nama faatuu xiqqoo ta'e qaba namni faatuu qabu dhiirri faatuu qabdu. Miila namaa jidduun baatu wallaahi rabbiin harka. Miiluma namaa kana jidduu teessee aboo asii waa barreessi jirtu. Namni gabaabaadha malee dheeraan faayidaan qabu. Dheeraani jireenya mataa ishee qofaaf waan fayyadu qofa malee dheerasii miti. Yaa single dubbii single amma dubbii single achiime dubbiini. Ayyee dhaggeeffadhu amsaa keenya takka jiboolitti hin jaartiin si biraa dhuftu waggaa tokko kisoo hojjetee si boodan wuxxeetti si gaafadha. Siifini maali akkasa waa'ee jaartii keessatti ejjifanii sitti Laani himtatoota sin beekame. Waan jiru sana kam keessa gaafadha. Siboo gurbaan kun maali jaartii osoo manaa qabu kaala nu bira turaa hin jaabee ta'an. Ijoollee saayibaa hedduu jira beekte haala kana turan nu wajji yoo fedhe baqaanii bulla bakka sargii wayii jiraannaan nu wajji bula. Siyoo namichi kun kanuma akka mijeetu maati almajiif keessatti gaazanni saayibaa abaluus hin jenne saayiboota gaa nama. Afoo doktora kiniin hin deemu kunoo kiniin si kan nu dhufe. Inni doktora dhugaadha. Warra fuudharraa inni gaafannaaf ni dadhabdammoo dadhabdanii. Mee gaafadhu mee dubbii tana dhugumattu. Yaa amsaa keenya mee tokko na barbaade rabbi jecha namas bee as keessaa qabee tun qabdu qabaatii sadii faatii akka qabbanaa baasuma sadii afran takka. Muniiraa dhiyoo tana rifachiise. Gizeenii fi jecha muniiraa sallaalee ilmoo namaa isinitti hin ergu asiraa ta'u achiin nama isinii godha jeetiin kee. Baadii haga qabbanaa kana mana tursiifnee gizee oowwii dhufe shaantaa gad darbinaa biraa jettee dha rifachiifte. Ilmoo namaa akkasitti taphachuun hin ta'u.
شريعة اللي نجيب تجاري بيت هكذا تكاول ثاني والفلون yoo dideen gaddarbumu الدربو متغا باتو مثلا ولي قلت من لتيسي والفلون باتو مسدي كوف shari'aatti ni jira akkisan أنا بقول لك أكيد تنجي منير ما نتي شريعتنا أم منير ما نتي من جيران جت أرجع شريعة شيء غير نجي كان كجيبو laa ishee karran jiru amma egaa super istaayila warra faranjii warra konturaata wal fudhatan jaansan nuuf fiduu yaatanii dhaabaa waan akkanaa ijoollee xixiqqoon dhageessina amma ijoollee xixiqqoon baay'ee takka wal fuudhee wal irraa daf jennee san booda maal jennee jetti dhiisaa waan akkanaa. Biyya kana waan warra mana jaaruu kana wal fuudhuu taa'ammas sun gaamite warra mana jaaruu deemu garte warra sanii kana wal fuudhu. Sila laala amma isin sila amma qabbanne tun isinis seenu baatte amma shamarreen gaafa oowwu jiru kana shamarreen hundi oowwutuu dhabeeta. Sila amma osoo qabbanne kun isinitti seene namuu akka feestaala bishaan guutuu gartee dhaabarra raasanii qoreedhaan dhaqanii oolanii silaa osoo qabbanne kun seene akkasii isinirraa oolanii hoggaa isinin naanne waan jiru beektaa saayinsii waan jiru beektaa jaartiini saayinsii waan jiru dhalaani yoo halkan yookaan jiruu jaarsa ciisicha irratti hin gammanne waa'ee walqunnamtii saalaa irratti hin gammanne mana keessatti hin gammanne haala tana keessa laal faxarri godhamudha kash asiin achi ceeteellaan da'aas kan akka mana keessa antumaa ceeti beektaa saantala xixiqqishaa tokko kaatanii jiru mana keessa kan adeemanii akkana baxbax jechaa mana kana keessaan deddeemte laa guddaa kana godha dhalaaleen tu barisin sheexaanul khannaas jaarsan. Wallahi sani mi dala wonni gana masu bi lan faka sai jarsa take ga jarsa aka gammaci fito gor sitti mon akhlaqa gari wallahi sani akhlaq namni wajira ko ana ma riba mti ana kan akalalati ana tiga fatam tu dalati isim bar mudi ta dambe tabbar isim bar afan da isin dubbancu daga ba mu afala afala marabbi isin tu me indura isin dubbancu da bare akhlaqa gari wonni hadani isin taqabat jiru afani mundiru afani afan da isin dubbannan arosara nan hamza yida ge fadu takhiban kamna sitti man do isam beexu ammo sunu sunu wajalale dabalti akan wol tona mo gote garte nam ko ramata li goda ho wajira fe wali rifatu e de be masle bas wali di mamu takajira sirri wallo ya amma namu man ammo kasma wali ala wala ta to kono yo to reddelegi nama kana mal gudi yo namni jeenu lakki bo namni kunna magari jay yo namnu ma so nama badate hattu wala tattu tara akasati mo irjaran jar san kete siga majibte gidi funda garda jar san kete galas sila 50 dafte khabaji wonni su goda jar san ke amala gari ho kabate yo khaysatu maga kan ke khana jab se ati rahamata si gode baka fis ka be fama da kana su gode baka aka jollati shoti garda se kana le si gode aka jollati kan ni su ko jar san ke mera devi akam si gode me jabo te khote gabat والله وانا ما نمشي كما تجري بقول تروحون maybe هنا اما يسلال ركون تيس ركون لا لا عادي dirqama afaan tokko itti waan akhlaaqa gaariidhaan nu dubbachuu minaan jettanii mootii qabatta malee لا هنا اصبر انا اكلم مدام akkasiiti هاي عكسي akkasii dubbiini awon silaa wallahi jaartii kana isuudha wallahi kana ma warra bitu jaartii na oromoo da wallahi akkasii miti namni miira jaalalaa keessa nama galchu wal sossobu wal bashannansiisu jaartii gattiqaachuu jaartiin jaarsaa gattiqaachuu waan jaartaa kaa jira sani wanni jaalala magarsaa malee nagumaa fayyaa intal amma nagartuati namoota keenya mee namoota keenya chittuu maan jettuun intalli tun dhiiroo yoo uma jecha tokko naan jaa amma jaartii namaa takka dhayxee rabbi si kaasee tuma jaartii namaa ta jechaa dheebottee jira dhalaan tun faaruu feeti beektaa dhalummaa lafa taranii jirtu yoo gatii sitti himtee bareedaa dhayxee jaartuma namaa tana ati bar gatiin kee ati akkana galgala jaarsaa wallolti ati eessa jirtaa gadurmaanatti murabdee صح لغايت ابو سوق دي ممكن دي همزه كاين جاي رئيس الدم ما يجي الدم تنو غرسيس
tanya. Mira kamu berantar kabar doni. Oh, dalam gurguddoon cufa ada jani akkami waan tan. Coba aja cuma aja juga dero. Yani miila kana jalaa wal tuqaanii solloyti minaami waan jedhamu tokko hundaa jira. Wallahi anak kasim dire. Ambil lagi wala tuh. Wallahi wanni san nama jirti mere wanni jaansan. Milon tuh kamu. Milon tuh kan. Sibirallee ta'uu baatu bakka biraa jiru. Injur. Milon tuh kadero. Dalam milon tuh kepada laka tiga tanah mati. Wata matanaa wal tuqaa deemtii jedhanii solloyti jedhanii tana dhaabbattee qilleensa fudhattu hedduu agarra kararatti jedhii siree akkas hin jiidhi. La ilaha illallah.